ሙስሊምም አነካሁ፣ ሀገሬም አነካት፣ ወገኔም አነካሁን፣ እስላምም አነካሁ። ይወርዳል እንባቸው በመንታው በመንታው። Waayee isti ተቀመጥ አንተ። Kun hin ba'a. Kun hin ba'u, laala. Kuni akka feetan. Miicamuu hin danda'u. Miicamuu hin danda'u. Wasaktittii miicamuu hin danda'u. Miicamuu hin danda'u. Miicamuu. Laala. Allahu akbar, kun laala. Kun akkam seetan. Kuni yeroo teettan dirqama. Tonni jira miti, ati saahiba eenyu caalaa saahibaati bakka. Walii gallee bakka. Haa, qaarri kamisaa du'aa godhatu nama bareenne. Bakka gizee asirra amma asirratti hin dubbannu, waa wayiitu jira. Gizeenii fi baate ol gootee yookaan asuma dhufta, asumaan jira, buna dhunee maal jenne. Bakka amma akka kanaan si ga'u takka si adabnu yoo jiraatan. Deem takka namatti. Habiibti nagaa qaba, dhiisee waan takka amma nama guddaa. Arif daawwat. Adabbii adabbii koofiyaa rifeensa aadaatti natti agarsiiftu. Alhamdulillah. Ishi rakkoon qabu. Rifeensa aadadha jettee mire. Ee ee. Maa asumarraa eegalee isin garsiisa, rakkoon qabu. Deem, kana sabii marraa gooname. Kana yoo taate hin qabna. Bineensa ka fakkaatu. Garuu ati ni qabda, dhiyoo tana laaleetiin waan xiqqaa tokko ni qabda, haganallee ga'uu baate ni qabda. Akka waan niitiin akka asliif asliin faan bara muka kanaan deema laa, qaamni isaa guutuun fana. Amma laa, namni miilarraa ulaa laa laa, namni miilarraa uguufii laa. Ee, kuloo harka laa harka laale, kuloo kuloo maal goota maqoo miila. Laa, hin cirattu, hin cirattu jaa namni. Eega. Garuu aslii laaleetiin, aslii wallaahi muka baajaaja kana malee jedhu qaamni isaa guutuu. Jalallee ni qabu bara. Shaaworii hojii baara hojii deemee daakuu turreemi. Bakka san illee hin qabu. Daa'ima Garuu bishaan bareedaadha. guddate. Ciraa oolu ciraa asirraa illee bara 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 uloo dhufe naa wallahi umrii dheerata haxxituma dhufe. Inni daa'ima bara. Karaa isa dubbannaan joonuma godhe kam laal, qaamni asliidha akkana laa, areeda waan jedhaniis hin qabu, waan takka saphii waan jedhaniis hin qabu, akkana qaamni asliidha, qaamni namaa akkana laa, qaamni namaa areeda qaba. Gaaf tokko viidiyoo isaanii yaadatta, gaafa ijoollee waa jetteeni kun kun maarree keessa ni rabbee ijoollee ji'a firii lamaan tokko. Kirima lamaan san inni itti baallakka ibsuyyee, thank you. Ililli afur guuta. Ililli afur. Asliin dhufee jira. Flowerii afur Roosii afur. guutaa. Ililli afur guuta. Malaataa kana irraa fuuna. Koofiyaa tana dhagee irraa darba, ollaa kiyya jira. Iftuuyyee, thank you. Maal goota qaama kiyya ilaalcha. Ililli Allah tokko namichi guuta. nama na kute. Ililli tokko. Doktor, Ililli tokko. jilba kee kana laaleetiin, jilbi kiyya laa, amma jilbi kiyya buukii qofa beekta. Ililli lama, guys. Jilba kee laaleetiin dhiyoota. Namni lama, namni lama, namni lama. Muka baajaaja kana malee hin jedhu. Hanqiiftara malee ililli hin qabu. Thank you kiyya. Ara bannaate, nama 600 geessanii akkam? Isin tare, isin darbe. 500 moo 600? Ililli. Isin darbe. Isaan biraan banamne, asit doubleiidha. Deem, double ta'e waliifatti nokkattu simoona double malee. Ara bannaate, double malee akkamiin namoota dibanii adam dillee kun osoo jiru. Asliin kun qoy, asliin kun yooma waa darba. Asliin kun zabana kana badee jira bakka. Si doktor asli. Leenca darbaa olee irra doktorri dhiis. Awwa, asliin bakka bakkuma biraa darba malee mana kiyya kana waa takka hin darbu. Garuu ammana isaa giseen dhaqe. Awwa, namichi namichi ni abbaa ni Mana abbaa keetu garaati. mana hongeeti, maal itti darbare? Hongaa. Wallahi namichi ni abbaa garaati. Awwa, waan baraan akkaan isatti taphachiisu. Maal abbaataa siin ta'e isin jaalanji hin guuttu. Ayyii. Ati yoo jettu maal koofiyaa baafattaa dirree keessa qabu hin. Awwa, koofiyaa biraa si dhigaa baaba. Maal bura? Maaliif daawwattu? Bitta. Surree baafatu wayya moo koofiyaa baafatu wayya si? Haati surree ammaa isinii baasa. Waa yaa beeku. Maal kun sareen badabbo? Adaba hin qabu gurba. Laa, adaba surree wajjin. Dhadhaa. Maal gootutti laalte yaa mucaa? Oh, thank you Alla haadha kuma manaa. guutan. Alla kuma guutan. Adabbii tokkoffaa. Go. Eenyu si bira jira? jira namicha guddaa Mubaarak. Rabbumaa siiruu Wanno gara kamisa. adabbii miti bar wannoodha. Maqaan maal jedhamaayyuu? Taliiftiitii kana 50 liiftiitii kanarraa qaba talii kan keessa. Walii Ta'e moo hin taane? Ay Oromoo. Wallahi qullaa ta'e amma, laal laal, qullaa ta'e, laal laal, normal uffata ta'e amma, argite, dabbaadha jechuudha kun seegalee. Amma keessa keenyame akka keessa keenyuu sin agarsiisna. Wallahi hin goobata gizee teessan kun nama awwaarrada. Akkana deema, cinaa deema, siigalee cinaa deema. Qoyya akkana goone akka caammaa ijoollee, kophee ijoollee dhiiraa argitaniittu miti? Kophee ijoollee dhiiraa baala akka kanaatti galchani miti? Dabbaa ijoollee durbaas akkanatti galchani. Kun olaala warra dhiiraa, warra dhiiraa. Qoy, kiisii keessan galchaa. Kun olaala hin gala akkasitti. Saadaamii waamaa, waraabbatu Oromoo biraa haa ga'u. Waraabbadhaa, wallaahi waraabbadhaa. Kana ijoollee dhiiraa waraabbadhaa. Maammee, waraabii ummatatti agarsiisi. Maaliifi akkanatti nu shawwadaa, isin shawwadaa jiran? Kunoo galchi amma galee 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 galaa jira. Dabbaan sirreesseen immoo isin agarsiisa. Laala, nan sirreessaa. Qoy, laala, amma seene, laala, seeneera. Gizee teessanii kaatan immoo akkas xaammama. Laala, hin taxaammama. Wallahi dhugaan isin gaaf tokko miizee ta'ee si salphadhee bar. Kana keewwadhe, kanan keewwadheeyyuu akkana cinaa deeme, si galee cinaa cinaa deeme. Yeroon ol ka'u waynee keessa galeera. Waynee bannaatti dira sanyiin jedheen. Isa na bira jiru, dhiira na bira jira, dhiira wayin na bira jira, shamizii isaa naa kenne. Akkana hidhadhee galeetiin shinti beekii keessatti uffadhee fide. Ay Oromoo, እንደዚህ kun Oromoon smartiidha. Kunootiin kun galee jira, galee jira jechuudha. Amma galee jira, argite, galee jira. Hudduu keetiin gizee wal argu, dabbaa kee xaawulaa sanaan yeroo wal argu, machees xaawulaa xaawulaatu keewwata. Argitanii, argitanii, kuniif kun liyyunnatiin isaa kun hin ba'u, kun hin ba'a. Wayime isti taqamaxan tam. Kun hin ba'a, kun hin ba'u. Laala, kuni akka feetan miicamuu hin danda'u, miicamuu hin danda'u. Wasaktittii miicamuu hin danda'u, miicamuu hin danda'u, miicamuu. Laal, Allahu akbar. Kun laala, kun akkam seetan? Kuni yeroo teettan dirqama ol bahuu qaba. Yoo gadi bu'ee gadi cinaa deema. Kun immoo kun jechuudha. Akkaataatti uffatan nu isin barsiise. Wallaa namni narraa bitan jirtan irra caatiin ittiin qama. Namni narraa order godhatu hin jiru. Barcaan ittiin bitadha. Caatiin birrii 300 galee, biyya kana 400 galee. Yaada natti ta'eetiin isin bira taa'aa jira bar. Kun olaala. Gisee halkan raftu gaa dhiirri, ijoollee dhiiraa gisee halkan raftu akkatti baastanii, Allahu akbar, maal isinitti nafu? Shishee, ilaal laal, amma ba'e. Kun hin miicamu, kin miicamnaan hin bada. Dhumateera. Maali yoomin uffadhee? Takkaa gaaf tokko malee uffadheera. Akkam dhumatee? Mana maname keessi isaa dhumatee jira. Kunoo kana miiccitu, laala. Kun hin miicama. Wallaahi dhugaan isin jedha, kuni akka paantii fi akka qumxaati hin miiccitan. Kun hin miicamu, isinitti himeen jiraan boodaafu. Kun miicinaan lamu tortore, tortoreen tortoree no tortore. Wani garaa koo, wani garaa koo, Oromoo koo, wani Oromoo. Laal laal, dabbaa dabbaadha amma kun. Laal, dabbaa bar, dabbaa. Laala, harka tokkoon hin qabe waan isin fayyadamtan san. Laala laal, Hai, akkasi qabama. Akkuma namni yoonii fi surree hudduurraa ciccittuu uffattee karaa kaaniin nama dheessaa deema, karaa kaaniin akkana gidaan gida manaatti garagalaa deema if dhoysuudhaaf. Isin warri keeppii uffatu kuni hanga takka isin miidhaagina keessan eeguudhaaf keeppii kana halkanii guyyaa warri firraan buufne kun xaara. Dubbiin dubbii jabduudha. Dhugaa isin himuuf, yoonii keeppii dhiisii, keeppii dhiisii, yoonii fi fakkeenyaaf zaa harkaa tana yookaan ringii tana yookaan Bar miidhagina keenya gisee hunda eeggannee tama yaana. Amma Saalem kun amma yoo ciisu jiraatellee akkuma kiyya kana zanaa jee taa'u jira. Amma nuti maachi ba maachii baanan san ilaa. Kana qadhattaree ofii gadi inni lubbuu eebatee. Songaa dalagaa bar, hojii boonsa. Hojii tana boonsaa bar. Waan kana qal'atte. Maa duraa hin agarree? Wallaahi hadha argaa jira, akkam beekatti. Duraan miira keessa jirti, gaafa laaluu qabdu laalle, amma laalte laalle. Gaafa laaluu qabdu laaluu dhiistee amma gaafatta. Maali bo? Eh? Ittoo. Nagayumaa fi haadha faati. Haadha faati, namni si haa laalu. Foddaa televizyiinaatti irra nu deebi. Amma akkam Eessaa amma akkam ba'e goota wallaa. beetanii Ani amma waan kaliifaan jedhe kana sirnaan nuu qabaatii mana waan ofiitti guyyaa nu murteessaa. Luka Hamzaa laalee luka taa'ishaa yaadadhe. Ayyaana keeppii nu kabajamuu qaba. Guyyaa nu qaba. Namni dhufu garuu namni kabaju hundinuu keeppii godhachuu qaba. Kanallee itti nu dhaama. Kuni dubbiin dubbii ajaa'iba, dubbiin dubbii, I'm serious, dubbii dhugaati. Guyyaa tokko haati faateetis intalti teenya kabajamtuuni mana sii bantee namoota warra keeppii uffatan, ammas ilmaan Oromoo qofa warreen keeppii uffatan, isin warri keeppii uffattanis, warri rifeensi keessan isin irra hin jirre, abdii murattanii manatti haftanii warreen gartee Rifeensi jira sirreessa. Rifeensi ka qabullee hin jira, kan qabnellee hin jira. Nu sirreessi. Kan keeppii uffatu warri hin qabee fi warri hin qabne, warri qabuu fi warri hin qabne Hamza warri komee yeroo takka shaashii shurraaba diimtuu gubbaa tana baasee adii gara jala san hin taa'e. Haa? Lafaatee sareetiyya miira keessa jirtaa? Miira keessa bira seente. Uff, Hamza. Waan Valentine Day keenya kabajaa jiru natti fakkaata bara. Maa hin diimate? Gubbaa diimatee jala bu'e. Valentine, guyyaa Valentine na fakkaate, akkas ta'a. Libbeen timaatimsi. Ani hanga hadhaa wanni bakka isa dagachuu dhabee afuruu shanuyyuu fuuri jedhee isa dagate bakka hin jiraa miti. Akka miidhamu fedhu. Mee atin dhuguma dubbadhuuti, odoo osoo raftuu irriiba keessa Kaliifaa fi Hamzaan si bira dhaabbatanii, Kaliifaan ababaa yookiin ilillii qabatee si bira dhaabbata. Wantiin ammoo Hamzaan ammoo billaa qabatee si bira dhaabbata. Yeroo irriibaa kaatu lamaan of duratti argita. Kamtu si rifachiisaa, kam gammachuudhaan simatta? Isuma billa qabatee dhaabbatu san simadha. Innaa lillahi Maaliif wa innaa onneen isaan awwaraantu waan ta'eef. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan agartee agartee jirtii naa mana Oromoo. Mucattii waan agartee agartu malee Kaliifa hin baatamoo. Oh my God. Nagahuma garuu bar billaa qabatee bar inni. Kaliifaan ababaa Bar qabatee dhaabbatu saliin jira. kiyya saliin saliin dhageeffadhu. Dhugaa dubbachuudhaafi. Abshir, abshir. Wanni kana filadhee maali? Abbama fedhe iyyuu haa ta'u, nama fedhe iyyuu haa ta'u, namni tokko nama billa baadhatee dhaabatuu fi nama abaaboo baadhatee dhaabatu namni walii caalchifatu hin jiru. Dhugaa. An garuu onnee Hamzaa beekaa, beektaa? Yeroo an beela'e maal taate naan jedhee na gaafata. Yeroo hafuula kiyya an guure maal taate jedhee na gaafata. Yeroo gadde maal taate jedhee na gaafata. Biyya kana dhufee gaafa guyyaa 4 moo 3 ga'uun na dhukkubee ture. Okay, biyya sanitti. Jaarsatti takka hin beektaa mita gubbaa kana galtu takka. Hin beekan, beekan. Jaarsatti sanin naa himee marfee ajaa'iba tana naa waraane. Ee, suuraan. An guyyaa sana baqatanii na fidanii bakka na waraane hin beeku. Urga sanii bakka Hamzaa dagachuu hin dandeenye, bakka na cimaa dhufe jedhe, na cimaa, na cimaa. Marfee sana addaan baasee Hamza waraane moo namticha waraane moo bakka waraaname addaan baafattee Muhammad jechuun jedhe takka takka illee beektaa, marfee wayitii nama waraananii akka nama tokko irraa fannifaa nama gooti, marfee sun beekte, namni si waraansise Hamzaa moo situ waraane moo Hamza si waraane isa addaan baasatte? Nageessani beektaa wannoon reeddiin alarra gadi hafee Hamzaan naan seene mana keessa. Okay. Jaarsichatti himaniiti garuu an sa'aati saniif jaarsichumatu waraanee jedhanii Garuu isallee nama ta'uu danda'an hin beeku. Hamzaan garuu seene. Ee seene naa wajji seene inni ee. Baqqaaris. Namtichi bira dhaabbatee balbala cufee Hamzaan waraane jechuu akkas ta'a. Maal beekan? Subhaanallah. Namni badaa garuu namni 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 ammaa kun subhaanallah. Innaa lillahi. Maal aga nama bira doktara bira nama fidanii mana subhaanallah. Maal achi booda si dhukkubee maal taate ree eegasii hin abshir soofti fudhadhu abshir kana garaatii abshir homaa miti. Hin tara wanni hundinuu. Hin tara wanni hundinuu abshir. Achi booda mana yaalaa sanii deebitee beektaa? Obsi Naan obsi. deebine. Garuu ammallee balbala san yoo ga'eetiin jedhu oduu asii ol deemu gara kunoo arabii kana yeroo ol deemu jechuudha. Osoo arabii hin ga'in achii gadi jedhaa ni beekta namichi jechuudha. Balbala yoo san balbala san afoo yoo ga'u waatu luka tanaa qabee ganna dhaaba gad dhaabadha. Akka hin taane waraana. Ishee. Hagalukas si nyaate jechuudha. Eh? Hagalukas si nyaate jechuudha. Haa nyaatu. Maali maaliin si waraane jennaan amma reessuun silaa hagalu kaan ga'u maalumaan si waraane jennaan subhaanallah. Bar takka takka beektaa waan akkanaa muuziibaa bar. Inni hunduu mokkoftiidha. Garuu ka jedhu ani maal godhee jaarticha san bira yoo dhaqee gaafadhe hoo jechuudhaaf sila waa yaadatama waa warqata irra waa barreessanii miti bar jaartichi akkanuma nama waraana tapha. Okay, akka ati ni jaar.